Ashamaa akka mooltan kabajamtoota dhaggeeffattoota sagalee dirree shaggar qophii lafaaf lafee kun sagantaa keenya idilee sagalee dirree shaggar irratti isiniif dhiyaatu sagantaa lafaaf lafee dhimmoota lafaa fi eenyummaa lafaatiin wal qabatanidha. Egaa akkuma kanaan dura sagantaa keenya bifa adda addaatiin dhimmoota lafaa Oromiyaa irratti isin biraan gahaa turre har'as bifa addaatiin marii ogeessa seeraa tokko wajjin isin biraan gahuudhaaf mari'achuudhaaf sagantaa qabannee dhiyaannee jirra. Sagantaa keenya har'aatiin immoo mata duree ardaawwan jilaa gadaa tuulamaa fi babal'ina magaalaa giddugaleessa Oromiyaa jedhu irratti waliin mari'anna. Egaa gidduu kana tuulamni jila guddaa tokko qaba. Jilli kunis miseensonni gadaa muudanaa caffee godaananii seera isaanii dhaka qoratti lallabatanii raggaasisanii hawaasa waggoota 8 itti aanu kanaaf ittiin bulchuudhaaf qophii guddaatti jiru. Bara darbe immoo odaa nabee fi caffeetumaa godaanuudhaan seerota lallabatanii ittiin seerota dhangalaasanii gargar galuu isaanii ni yaadatama. Waggaa tokkoof seera barreen gaddaa lallabame san irratti hawaasni guutuun erga mari'achaa tureen booda baran ammoo walitti deebi'anii seerota sana kan hawaasa keessaa hir'atu jedhamee yaadni irratti ka'e akkasumas immoo itti nuuf haa dabalamu jedhee kan hawaasni kaase hundasaa walitti qabuudhaan cuunfanii murteen dhumaa barana kennamuudhaa fi waxabajjii guyyaa 4 bara 2018 akka Itoophiyaatti akka lakkoofsa Habashaatitti yaadni dhumaa yookiin murtoon dhumaa gaggeeffamee seerri lallabamee hawaasa guutuutti dhangala'ee waggoota 8 itti aanu kanaaf ittiin buluudhaaf jila kana godaanuudhaaf guyyoota muraasa qofatu hafaa kanumaan wal qabatee ammoo ardaaleen jilaa tuulamni itti godaanu kun maalirra jiru akkasumas immoo babal'inni magaalaa haala hamaa ta'een naannoo kanatti babal'achaa jiru kun ardaalee kanaaf maalii ardaaleen kun immoo hiikaa saba kanaaf qaban maalidha yoommoo ardaaleen kun kan miidhaman ta'e ittaanetoo miidhaan dhufu sirnoota irratti dhiibbaan dhufu hawaasa irratti hoo maalidha kan jedhu ija seeratiin ogeessa seeraa tokko wajjin mari'achuudhaaf asitti isin fuulduratti dhiyaannee jirra. Ogeessi seeraa har'aa na wajjin jiran kun obbo Ibsaa Gammadaati. Ibsaa baga nagaan dhufte. Tole ulfaadhu. Egaa akkuma dursee kaasuudhaaf yaale tuulamni miseensi gadaa muudanaa godaansaaf qophii guddaatti jiru. Waggaa darbes ardaa jilaa kanarratti waa'ee sirnaa wanta silaa gadaan tokko dursee gaggeeffachuu qabu hundaa godhataa turanii. Amma immoo seera mataa guduunfuudhaaf yookaan ammoo seera dhumaa cuunfanii raggaasisanii hawaasan ga'anii waggoota 8 itti aanu kan ammoo ittiin bulchuudhaaf alangee fudhachuudhaaf deemaa jira jechuudha muudanni. Mee ardaaleen jira sirni Oromoodhaa gadaan kun kan gaggeeffamu ardaa irratti ardaadhaan wal qabataa wanti hunduu kan Oromoo lafa irratti gaggeeffamaa dirree ulfootu jira jechuudha. Dirreewwan ulfoo naannoo kana jiran kun immoo magaalota gurguddoodhaan marfamanii jiranii. Magaalonni kunneen immoo haala nama sodaachisuun akka malee babal'achaa jiru. Babal'inni magaalota kanaa kun immoo yaaddoo guddaa uumee jira. Haa ta'u mee akka gaafii keenya jalqabaatitti ardaan jilaa uummata buleeche tokkoof keessattuu uummata akka Oromoo kan sirnoota isaa hundumaa lafa isaati irratti gaggeeffatu yookiin addatti immoo ardaalee jilaa kanarratti xiyyeeffachuudhaan gaggeeffatu akka kanaatii fi hiikaan isaanii maali? Ija eenyummaa hawaasa tokkootiinis ija seeratiinis hiikaa akkamii qabu kan jedhu irratti yaadni kee maal fakkaata? Ija ogummaatiinis yaada kee nuu qoodi. Ayyee galatoomii dagaagaa. Gadaan tuulamaa gadaawwan Oromoo keessa gadaa giddugaleessa Oromiyaatti argamu. Akkuma beeknu tuulamni giddugaleessa Oromiyaati. Finfinnee dabalatee jechuudha. Yeroo Oromoon cabu bakka dura itti Oromoon cabu eegale keessaa tokko yoo ta'u, sirni gadaa Oromoo akka waliigalaattis bakkoota muraasarraan kan hafe jechuudha. Cabuusaa dura gadaa tuulamaati kan cabee sirna imperializimii yookaan sirna impaayeraa Itoophiyaatiin jechuudha. Babal'ina gara kibbaatti gadi godhaniin weerara Oromoo irratti godhaniin jechuudha. San dandamatee gadaawwan cinna waggoota dheeraa booda ka'an keessa gadaan tuulamaa isa tokko.
Kanaan wal qabatee ardaan jilaa itti gadaan gaggeeffamutu jira. Baalli yookaan alangee wal harkaa fuudhu jira. Sirna san dura gaggeeffamutu jira. Waggaa tokko dura fakkeenyaaf gadaan yoo dogoggoruu baadhee michillee natti fakkaata yookaan muudana alangee fudhachuudhaaf qophii taasisaa ture. Gadaan beelmaa immoo alangee san kenne jechuudha. Qophiin kun waggaa tokkoof taasifamee seerri hedduun kan fooyya'uu qabu, kan haaraa tumamuu qabus irratti mari'atamee uummata biraan gahamee uummata irraa fuudhanii achi booda yeroo waggaa 8 itti aanu ittiin bulchan kanaaf jedhanii kan lallabamuu waggaa tokko boodadha. Sirni suni amma kan jalqabe kana jechuudha. Wantoota kana sirna gadaa keessatti wantoota gaggeeffaman kana bal'inaan yeroo biraa kan itti deebinee ogeessallee itti affeerru ta'e ammatti garuu bakkoota ardaawwan jilaa itti wantoonni kun gaggeeffamantu jira. Odaa nabee namuu beekaa. Bakkoota maqaadhaan illee beekuudhaaf nu rakkisuu sirnoonni adda addaa akka sirna faatii faa itti gaggeeffaman hedduutu jira. Akka cafee dongoraa, dhakaa maaliiti sirreessuu dandeessa yoo dogoggoree tarii maaliif wantoota kanarratti hubannoon bal'aan yookaan immoo beeksisni bal'aan hin godhamne namni hedduun hin beeku. Feesbuuk irratti bakka adda addaatti bifa gaggabaabaa ta'een kanneen maxxanfaman irraa argata. Xiyyeeffannoo mootummaa yookaan xiyyeeffannoo miidiyaa hin qabu. Bakkoota ardaa jilaa jedhamanii kabajamuu qaban, kan ulfeeffamuu qaban baay'eetu jira. Bakkoonni kun eegumsa seeraa olaanaa qabu. Eegumsa seeraa olaanaa. Seeruma amma Itoophiyaan ittiin bulaa jirti jedhamu kana keessatti jechuudha. Eegumsi seeraa Itoophiyaa irra darbee immoo eegumsa seeraa sadarkaa idil addunyaallee kan qabu ta'uusaa hubachuun barbaachisaadha. Gadaan qabeenya Oromoo qofaa miti, qabeenya Oromiyaa qofaa miti. Akkasumallee Itoophiyaan gadaa akka qabeenyaatti kan lakkoofte yoo ta'eef qabeenya Itoophiyaa qofas miti. Hambaa ilmee namaa ta'ee sadarkaa addunyaatti yuuneeskootti galmaa'ee waan jiruuf kunuunsa sadarkaa addunyaallee isaaf mala jechuudha. Kan ammoo kan godhamuu danda'u ardaaleen jilaa yoo beekamanii adda ba'anii yoo kabajamuu danda'anidha. Amma ardaaleen jilaa kuni kabajamanii jiru lafti daangeffamee yookaan immoo wanti godhamuu qabu, wanni seeraan guutamuu qabu guutamee jira kan jedhu haa hafuuti. Maqaa isaaniitu namoonni beekan baay'ee muraasadha. Kara barbaadanitti akka barbaadanitti dhiibuudhaaf yookaan dabsuudhaaf yookaan immoo akkuma baratame kana maqaa misoomaatiin lafoota ardaa jilaa kana gurguruuf yookaan kennuudhaaf sochiin godhamuu hin danda'amu jedhanii akkasitti eeguun gowwummaa ta'a jechuudha. Wanti tokko dura ifatti adda baheeti beekamuudha qaba. Eegumsi seeraa immoo ispeesifik bifa adda ta'een maqaawwan isaanii tarreeffamee eegumsi akkasii godhamuufii qaba. Beekamtiin suni sadarkaa mootummaatti qofa osoo hin taane uummatattis addunyaattis pablisaayis gochuudhaan ibsamuu qaba jechuudha. Ardaan jilaa sirna gadaa Oromoo waliigalaatiifis ta'ee gadaa tuulamaatiif bu'uura bakka irra taa'anii jechuudha. Teessoo jechuudha. Yookaan immoo akka masaraa mootummaatti fudhachuu ni danda'ama. Ardaalee jilaa gadaan itti gaggeeffamu kana akka masaraa mootummaa yookaan bakka itti aangoon waliif dabarfamu jettee fudhachuu ni dandeessa jechuudha. Mootummaan Oromoo mootummaa gadaa waan ta'eef bifa saniin kan ibsamuu danda'u kan jedhuun ibsuu barbaada. Tarii atillee yaada kanarratti dabaluu hin dandeessa waan karaa keetiin jiru kanumarratti hin dhaaba amma. Egaa ulfaadhu akkuma atu jette hawaasa buleechaa akka Oromoo kanaaf lafti hiikaa guddaa qabaa. Keessattuu ardaaleen jilaa bakki itti jila jilatu, bakki itti sirna bocatu, sirna tolfatu, sirnaan itti immoo itti wal qajeechuu fi itti wal bulchuu bakka barbaachisaa ta'etti immoo aangoo itti walii dabarsu kuni lafarratti lafa keechaa immoo lafti ardaa jilaa jedhamu suni ija lafaati.
hawaasa kana bakka itti mataa wal ga'u, bakka itti sirni itti tolfamu, itti sirni itti qajeelfamu, itti immoo bakka barbaachisetti aangollee itti walii dabarsan iddoo baay'ee barbaachisaa fi murteessaadha. Giddugala walgeettii hawaasa waliin jiraatu kanaati. Kanaafuu lafti kun yookiin ardaan jilaa dirreen ulfoon tuni dirree ulfoo jedha Oromoo yoo ibsu. Dirree ulfoon tuni seeraan kabajamtee, eegamtee, kunuunfamtee abbaan itti godhamee hin tikfamu taananii abbaan carraa argatee lafa tana dhaqee dirree tana dhaqee saamuu, fudhachuu, balleessuu, xureessuu maal gochuun kun jiraachuu malaa. Wantoonni kun immoo sirna achitti gaggeeffamu sanaaf dhiibbaa guddaa uuma. Kana duras Oromoon gama kanaan godaannisa hamaa qabaa. Ardaalee isaa hedduun irraa fudhatamanii turanii hambaadhuma jechuu dandeenya. Amma kan naannoo Finfinnee kanatti hafe Odaan Nabee, Caffeen Tumaa, Caffeen Dongoraa fi amma Dhaka Koraa kan jennu kan mudanni itti godaanuudhaaf qophaa'aa jiru kuni hambaadhuma naannoo kanatti hafte keessa muraasa jechuu dandeenya. Hedduusaa bifa adda addaatiin manca'aniiti balaa hamaa jala galanii jiru. Egaa kuni ardaa malee sirni amma itti deemaa jiru kun hin gaggeeffamu. Sirna kanatu iddoo kanatu sirna kana sirna godhaa, uummata kana walitti qabaa, sirna kanallee itti fufsiisuu danda'a jechuudha. Dhaloota fuuldura sirna kanaan buluu fedhanii fi ardaan jilaa waan akka laafatti ilaalamuu miti. Waan uummanni akkumaatu jette egaa akka masaraa jechuun akka masaraa tokkootti yookiin bakka itti sirni guddaan gaggeeffamu itti walgeettiin hawaasni itti walitti dhufee egeree isaa sirna ittiin bulmaataa isaa dhaloota isaa ittiin gaggeeffatu seenaa isaa ittiin fufsiifachuu danda'u bakka itti bocatee qajeelfatu sirna itti tolchu jechuudha. Kanaafuu waan akka laafatti ilaalamuu mitiin jedha. Haa ta'uti egaa bakka akkanatti murteessaa ta'e kun iddoowwan ardaaleen jiraa yookiin dirreewwan ulfoo akkanatti jireenya hawaasaa keessatti baay'ee murteessoo ta'an iddoo guddaa qaban kunniin kan tuulamaa kan amma irraa dubbachuu jirru kun magaalota gurguddoodhaan akka malee marfamanii jiranii. Magaalonni kun immoo saffisa baay'ee nama sodaachisuun babal'achaa jiru. Sadarkaa itti hawaasni buleessi naannoo kana waggoota dheeraadhaaf jiraachaa ture ittiin buqqa'uu irra ga'ee jira. Duris akkuma itti fufetti ta'eetuma jechuu kiyya. Haa ta'u naannawa kanatti ardaaleen babal'inni magaalota kuni ardaalee kanneen irratti balaa akkamii fidu? Babal'inni magaalaa kun akkanaa yoo kan itti fufu ta'e balaan ardaalee kanneen irra ga'uu danda'u maal fakkaata? Achi duuba immoo haala kanaan yoo kan itti fufu ta'e hawaasichi kanaan bulu akkam ta'a kan jedhu irratti mi'aati yaada kennuu kenniiti. Magaalaa naannoo gadaan tuulamaa itti gaggeeffamu yookaan durii silaa ni bulchaa gadaan tuulamaa bulchuu amma aadumatti calaqqisaa malee aangoo hin qabu akka aadaatti calaqqisu. Lafa gadaan tuulamaa keessatti Oromoo bulchaa ture kana keessatti magaalonni babal'atanii jiru jechuu caalaa jenosaayidii yookaan duguggaa sanyiitu Oromoo irratti raawwatame jechuun ni danda'ama. Magaalaan homaa rakkoon qabaatu babal'achuun isaa akka gaariitti yookaan immoo fayyaa qabeessa yoo ta'e jechuudha. Uummata naannoo hammatee kan deemu yoo ta'e jechuudha. Itoophiyaa keessatti garuu magaalaa ijaaruu yookaan immoo babal'isuu jechuun demoogiraafii jijjiiruu jechuudha. Uummata tokko uummata biraatiin bakka buusuu jechuudha. Dur ifaan ifatti amma immoo bifa ifa hin taaneen hojiidhaan qabatamaadhaan uummata tokko uummata biraatiin bakka buusuu jechuudha. Uummata afaan Oromoo dubbatu, uummata afaan biraa dubbatuun bakka buusu. Uummata eenyummaa Oromoo qabu, uummata eenyummaa adda addaa qabu yookaan immoo eenyummaa tokko qabu kan bakka biraatii dhufe qobsiisuu jechuudha. Uummanni suni yeroo xiqqaatee maayinooritii ta'aa deemu ardaaleen jilaa isaatis yoo hanga sanitti kabajamanii kan turan ta'anii jechuudha. Gaaga'amoodha. Yeroo kamuu irraa fuudhamuu danda'u. Humna qabaachuu hin danda'u waan ta'eef jechuudha. Dura ardaa jilaa akka ijaatti ilaalanii kunuunsuun akkuma jirutti ta'ee magaalonni kun magaalonni
Jiddugaleessa Oromiyaa kun Finfinnee dabalatee Bishooftuu amma immoo Abuseeraa fi Gadaa Siitii jedhamee magaalaa haaraan bakka Oromiyaan qal'ootaatti ijaaraman kun magaalaa Oromoon imaammata Oromoo ilaalcha Oromoo irra dhaabbatee Oromoodhaaf ijaaree miti yookaan ijaaraa jiru miti. Ilaalcha yookaan imaammata Itoophiyaan ittiin hundoofte irra dhaabbatamee ijaaramaa jira. Fakkeenya salphaa tokko fudhachuun ni danda'ama. Waan amma mul'atuu fi kan namni dhaqee ijaan arguu danda'u yookaan immoo ragaansaa qilleensa irra guutee jiru jechuudha. Abuseeraatti eerpoortii yookaan buufata xiyyaaraatu ijaaramaa jedhamee dhakaan bu'uuraa buufame. Dhakaan bu'uuraa buufame suni waan himu waan guddaa tokko qaba. Waan eenyummaa Itoophiyaa ibsu. Itoophiyaan Oromoof maal akka taate sirriitti calaqqisu jechuudha. Dhagaa bu'uuraa afaan Amaaraatii fi afaan Ingiliziitiin barreessanii Abuseeraa jaarraa dheeraadhaaf afaan Oromoo malee afaan biraa dubbattee hin beekne irratti dhagaa fe'anii jechuudha. Misooma jechuun uummata bakka san jirus hammateeti, eenyummaa bakka san jirus uffateeti kan deemudha. Kun garuu eenyummaa haaraa adda ta'e fidatee dhufee eenyummaa dura ture san buqqisee bakka sanitti of dhaabaa jechuudha. So magaalonni jiddugaleessa Oromiyaa jiran kun akkasi. Keessattuu immoo Shaggar Bahaa keessatti magaalonni jiran magaalaan kanaan dura jiru gurguddaadha, babal'aadha, Bishooftuu fa'aa, Adaamaa fa'aa fudhachuu dandeenya. Amma Finfinnee irraa kaasee amma Qooqaatti walitti ejjechiisanii diizaayinii qopheessanii akka jedhan san akkuma ofiitu jedhan halkanii guyyaa irratti hojjechaa jiran jechuudha. Gaafiin Oromoon gaafachaa ture lafa nan saaminaa magaalaan irratti hin babal'atini eenyummaan koo haa kabajamu ofiiniin of bulchaa kan jedhu ture. Gaafii gaafatame kanarra ejjetanii aangootti eega dhufamee booda wanni godhame maali? Misooma magaalaa babal'isu. Imaammata irratti jijjiiramni godhame tokkollee hin jiru. Imaammata afaanii, imaammata barnootaa, imaammata hawaasummaa wanti jijjiirame tokkollee hin jiru. Hanga har'aatti magaalaan guddoo Oromiyaa Finfinneen afaan Oromoo hin dubbattuu qofa osoo hin taane ni lagatti. Ni lagatti. Kanaafi magaalonni naannoo Gadaan Tuulamaa keessa sossoo'u keessatti ijaaramanii jiranii fi ammas ijaaramaa jiran kan Gadaa Tuulamaa buqqisanii uummata Oromoo achirraas kan ammas haphachaa jiru daranuu haphisanii uummata Oromoo akkuma seenaatti akka yaadatamu akka warra Ameerikaa fa'aa jechuudha. Sanyii isaanii baduusan akkas gochuudhaaf waan caafirra jirutu. Bakki kun bakka Oromiyaan itti dhiphoo taate waan ta'eef Oromiyaas bahaa fi lixatti kutuudhaaf carraa guddaa qaba. Akkamitti kutaa? Uummata Oromoo keessaa haphisee uummata biraa keessa qubsiisuudhaan afaan Amaaraa kan dubbattu taasisuudhaan uummanni Oromoo kun amma akka tokkotti jiru kun addaan ciccituu danda'a jechuudha. Bahaa fi lixatti. Maaliif jidduu kana Shaggar Bahaa kanarratti Oromiyaan kiiloomeetira 75 qofa addaan fagaatti. Fiixeen karaa Minjaar jiruu fi gara xiyyaa karaa Guraagee karaa Malkaa Qulxurreetiin jiru jechuudha. Tole ulfaadhu egaa akkuma atu jette uummata tokko kan mataa walitti qabu ardaajilaati giddugala sirna isaa itti gaggeeffatu yoo iddoon kun kan miidhamu yookiin balaadhaaf saaxilamu ta'e hawaasni walitti dhufuu hin danda'u yoo walitti dhufne immoo sirna waliisaa saayikooloojii isaa bakka tokkotti ijaaru aadaa isaa ittiin guddifatu eenyummaa isaa ittiin ijaarratu bocachuu hin danda'u waan ta'eef hawaasni akka hawaasaatti balaa hamaa keessa gala jechuu hin dandeenya. Haa ta'u mee haala amma jiru kanaan babal'inni magaalaa kun kan itti fufuu ta'e egereen ardaalee kanneen maal ta'a akka keessattuu immoo sirnoota wal qabatee sirnoonni asitti gaggeeffaman kun egereen isaanii maal ta'a darbees uummata asitti jilatu kanaaf maali miidhaan achi as deemu kun maal fidee dhufa? Miidhaan inni fidu beekamaadha. Badii guddaadha. Fakkeenyaaf ardaalee jilaa Finfinnee keessa jirantu jira. Ardaalee jiraa sanarra Oromoon itti fayyadamuu hin danda'u. Bakka irreechaa kaasanuu xiqqoo bakka irreechaatti bakka sirrii irraa siqee godhamu saniin ala ardaan jilaa Finfinnee keessa jiru amma kan Oromoon harkaa qabu kan itti fayyadamuu danda'u hin jiru.
akkas ta'uuf deema. Wanni amma deemaa jiru kun gadaan tuulamaa jechuudha. Funyaan Finfinnee jalatti miidiyaan achi dhaqee waa wanni jedhu hin jiru, xiyyeeffannoon kennamuuf hin jiru. Gaafa kennaniif immoo guyyaa takka yookaan lama yookaan sa'aatii muraasa gaafa kennan immoo siyaasaadhaaf piroopagaandaadhaaf qofa itti fayyadamu. Kunuunsa sirna gadaatiin godhamuu qabu. Wardaalee jilaa kanaaf godhamuu qabu. Waan guutuu san akka jirutti waan akka ganamaatitti dabarsuu dhiisanii waan siyaasaa ittiin tottolfatan godhachuufaatu jira. Wanuma Finfinneetti Oromoo mudate santu mudachuuf deema. Shawaa bahaa kuni waan gaaga'ama guddaa jala jirudha naannoon sun jechuudha. Ammumaa baay'ee haphatee jira lakkoofsi. Daataa ilaaluun ni danda'ama. Even garaagarummaa dura seensasii dura godhamee fi kan itti aanee godhamee yoo ilaalte jechuudha garaagarummaa guddaa qaba. Amma immoo magaalota haaraa lamatu ijaaramaa jira jechuudha. Magaalaan duraaniitu babal'aadha. So gabaabumatti yoo Oromoon tokko ta'ee waan kana dura hin dhaabbatin misoomni uummata hammatu ta'uu qaba kan uummanni fedhii isaa bilisa ta'ee irratti murteesse yoo hin ta'in Oromoon waan isaa kunuunfachuu yoo hin danda'in rakkoon kuni akkuma Finfinnee san ta'ee itti fufaa jechuudha. Tole galatoomi ibsa akkumaatu jette wanti kun dafee falan argatu taanaan abbaan itti godhamee ardaaleen kunniin kunuunsa addaa yookiin eegumsa isaan barbaachisu daangaa isaaf murtaa'e jalatti yoo hin eegamne yookiin hin tikfamne egereen sirna kanaatis egereen hawaasa sirna kanaan buluutis baay'ee haala sodaachisaa keessa jira jechuudha. Ardaa kana malee immoo walitti dhufee uummanni waa seera tumatachuu, waliin mari'achuu, rakkina furuu waan gaarii jiru immoo fuulduraaf itti fufsiisuu waan danda'u namatti hin fakkaatu. Kun immoo yaaddoo guddaa namatti uuma. Mee egaa rakkinni amma kana ga'u kun jiraate furmaanni isaa hoo maal ta'a? Eenyurraa maaltu eegama jennaa? Akkasumas immoo akka dhaamsatittis walitti nu qabiitii yaada gabaabaa nuun jedhe. Furmaanni isaa uummanni waan isaa kunuunfachuu qabaa. Mootummaan uummata dhagahuu qabaa. Waan uummanni hin feene yookaan immoo fedhii bilisaatiin irratti hin hirmaanne fuudhee gubbaarraa irratti fe'uun qabu. Sirni gadaa, bulchiinsi gadaa, caasaan gadaa jalaa ol kan deemu malee gubbaarraa gadi miti. Mootummaan Itoophiyaa immoo sirni isaa gubbaarraa gadi. Gubbaarraa gadi itti fe'uudha. Warri bulchiinsa biyyaarra jiran qalbiitti deebi'anii uummata dhaggeeffachuu, misooma akkamiititu, yeroo akkamiititti, bakka kamitti nu barbaachisa kan jedhu uummata giddugaleessa godhatanii ogeessotas mariisisanii hirmaachuudha qabu. Furmaanni sun ta'uu qaba. Amma wanni amma jennu kuni akkuma seenaadhaaf rigardiyaa ta'uudhaaf malee ibin qabatamni amma biyyattiin keessa jirtuyyuu kanaaf kennataa miti. Biyyi lola keessa jirti. Naannoon Oromiyaa 2019 kaasee biyyi biraatis akkasuma lola baay'eetu deemaa jira. Bakkuma gadaan tuulamaa itti gaggeeffamaa jiru kana keessatti lolatu deemaa jira. Sochii waraanaatiitu jira jechuudha. Kanaaf mootummaan furmaata karaa nagaatiin rakkoo biyya Oromootii fi biyya biraa keessa jirus gochuudhaaf fedhii qabaachuu qabaa. Santu hundaafuu gaariidha. Uummataafis warra aangoo mootummaa irra jiraniifis qaama hundaafuu gaarii kan ta'u isaa kan jedhu ni dabarsuu barbaada. Dhumarratti warri gadaa tuulamaa michillee yookaan immoo muudanaa milkii guddoon hawaa fi aangoo guutuullee akka itti dhuunfatan rabbi haa qajeelchuufiin jedha. Amma aadaadhaan calaqqisuu qofaan kan daangeffame. Tole ulfaadhu egaa biyyi tokko sabni tokko gaa lafarratti wanti guddaan jiruun isaa kan hundaa'u namni lafarratti walitti qabamaa lafarratti sirna isaa gaggeeffataa. Lafa sakkeechaa immoo lafti ija qabdu lafa ardaati. Ardaa jilaa lafa ulfoo tana dirree ulfoo irratti sirna gaggeeffatanidha. Dirreen kun immoo kunuunfamee eegamee jiraachuu qaba. Kana kan kunuunsu tokko hawaasa guddaadha. Hawaasuma abbaa sirna kanaati. Kalammataa mootummaan biyya bulchu itti gaafatamummaa akka mootummaatitti hin qabaa. Uummata kanaaf jedhee tiksuu eeguu balaarraa baraaruun dirqama isaati. Kanatti dabalatee addatti immoo miseensonni gadaa
bara gadaa isaanii abbummaadhaan itti deemanii yoo waan kana irratti dirqama isaa irraa eegamu hundaa yoo kan baatan ta'e balaa as deemu kana balaa as deemu kanarraa ardaawwan kanneen baraaruun ni danda'ama jedheetii yaada. Qaamoleen biroo qooda fudhachuu danda'an dirqamni irra jiru kan akka miidiyaadhaa, kan akka dhaabbilee idil addunyaas ta'ee dhimmoota aadaa bu'uuraa yookiin indigenous culture kan jennuun kan uummanni dur irraa ijaarratee asiin ga'e kana irratti hojjetan abbummaadhaan kan sadarkaa addunyaatti akka Afrikaa akka biyyaatti illee jiraatan irratti yoo hirmaatan akka gaariitti waan kana baraaruun danda'amu ta'a yaada jedhuun qabaanis. Egaa ibsa sagantaa keenya irraa kanuma irratti goolabna. Torban immoo sagantaa biraa qabannee walitti deebina ta'a. Kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya sagantaan har'aaf qabanne kana fakkaata. YouTube Sagalee Dirree Shaggar share, like, subscribe nu godhaa isin jechaa sagantaa har'aaf qabanne kanuma asumatti gabaabsinaa. Andagaagaa gammachuun ture. Ogeessin wajjin ture immoo keessummaan kiyya irraa ibsaa gammadaati. Kanumaan nagaa sitti dhaabbanna. Fayyaa ta'a.